Taphni keenya ka'aarraa achi matarra godhannee achirra ilaachi deemna. Amma yoo namni jidduutti lafarraa itti kufe bishaan ni qaxxaama. Bishaan walitti neena jechuudha. Tapha keenya amma haa eegalu. Eegaluudha. Tokko, lama, sadi. Ani muameef dandee jennu. Amma bishaan keessa dhufti mallee ni tura. Ila umuratti nu eega. Wajjin tura. Amma nu lamaan waan ganneeniif har'a deebiidhaa jechuudha. Nu waliin tura. Waan nu lamaanuu hin ganneeneef achitti deebinaa jechuudha. Achumatti ilaacha. Ammallee achitti deebinaa jechuudha. Ila nu lamaan sana. Sabni biroo akka isin bira miidiyaa diiban subscribe godhaa.